Tole egaa hordoftootaa fi jaalattoota maatii chaaneelii keenya kan taatan hundumti keessan akkam jirtu nageenyi badhaadhaa isiniin jecha. Egaan akkuma beekamu intermediate accounting waanii jechuudha. Waa'ee PP irratti akkan isiniif hojjedhuu fi baay'een keessan na gaafachaa turtanii. Egaanis koomentii keessan gaaffii keessan irratti hundaa'ee chaapterii kana isiniif qabadhee dhufeera. Chaapteriin kun xiqqoo ni bal'ata. So paartii garaa garaatti qoodeeni jechuudha kan waliin ilaallu jechuudha. Mee har'a paartii jalqabaadha kan waliin ilaallu. Innis PPE miti maal akka ta'edha jechuudha kan waliin ilaallu. So toopikii jalqabaa kana keessatti inni jalqabaa describe PPE isa jedhu yookiis property plant and equipment warra jennu jechuudha. Sun maal akka ta'anidha kan nuyi hubannu. Achi identify cost to include in initial valuation of PPE. Itaansine maalidha? Describe accounting problem associated with self-constructed asset kan jedhu. Inni taanu describe the accounting problem associated with interest capitalization. Kan jedhu kana toopikii hamma kanaatti baay'ee isaanii har'a waliin ilaalla. Kutaan taanu keessatti immoo valuation PP warra jedhamanii accounting treatment isa cost subsequent to acquisition kan jedhu akkasuma disposal PPE kana waliin ilaalla jechuudha. So kutaarraa kana keessatti paartiin jalqabaa jechuudha. PPE miti maal akka ta'edha jechuudha kan waliin ilaallu. Property plant and equipment warra jennu jechuudha. So akkuma beektan PPE jechuun is an asset of a durable nature or other term commonly used as a plant asset and fixed asset. PPE yookiis property plant and equipment warra jennu akkuma beektan assetidha. Assetii keessaa immoo maalidha? Durable nature kan qaban yookiis immoo long term warra jennu. Akkasuma maqaa biraan isaanii plant asset yookiis fixed asset kan jedhu. Kana jechuun turtiin isaanii waggaa tokkoof isaa ol kan ta'e yookiis immoo accounting period tokko ol kan ta'e jechuudha. So maqaan PP biraan long term assetidha yookiis asset of durable nature jechuudha. Akkasuma plant asset yookiis immoo fixed asset jenna jechuudha. So PPE keessatti kan beekuu qabdanii maalidha? It is used in operation or and not for resale jechuudha. PPE ni maalidha? Kaampaaniin tokko PPE acquire gaafa godhu jechuudha. Maalidha? Purpose isaa operationii keessatti fayyadamuufidha malee gurguruuf akka hin taane beekuu qabdu. PPE gaafa jedhamu it is used in operation jechuudha. Building yoo ta'e fakkeenyaaf building itti tajaajilamuuf building sanatti jechuudha. Daily operation isaa sana itti run gochuuf itti fayyadamuuf jechuudha. Kan inni acquire godhu jechuudha. Resaleif taanaan inventoryidha akkuma beektan. So kanaaf as keessan galu jechuudha. Kan inni purpose isaa jechuudha. Kanaaf PPE'n operationiif itti fayyadamuuf kan acquire godhamedha. Inni kabiraan akkuma dura jedhe long term in natureidha. Yookiis accounting period tokko yookiis immoo it is used for more than 1 year isa jennu jechuudha. Akkasuma depreciate ta'a yeroo baay'ee jechuudha. PPE warra jennu keessa except landii jechuudha. Landiin depreciate hin ta'u akkuma beektanii maaliif useful life waan tan qabne akkamitti systematically allocate gochuu dandeenya. Lifein landii tokko haga kanadha jechuu waan hin dandeenyeef depreciate hin ta'u jechuudha. Landiin kanaaf long term assetiin landiirraa kanaaf kan maal ta'u jechuudha? Depreciate ta'u jechuudha. Depreciation yeroo baay'ee PPE taanaan depreciationiin ni hojjetama jechuudha. Kabiraan processes physical substance jechuudha. Kana jechuun physical substance kan qaban akka warra intangible irraa adda kan isaan godhu jechuudha. Intangible nama more qualitative dha jechuun
physical substance hin qaban. Inni kun garuu PPE'n physical substance qaba. Jechuun physically qaama sana tuttuqu yookiin waan ijaan arguu dandeenyudha jechuudha. Isaan kunis maal haammata? Inni jalqabaa laandiidha. Inni kabiraan land improvement kan jennu. Kabiraan building structure kan akka office, factories, warehouse warra jennu jechuudha. Akkasuma equipment machinery ta'uu danda'a, furniture ta'uu danda'a. Warreen kanaaf kanarraan kan adda ta'anii ni jiru jechuudha. Kanadha definitioniin PPE jechuudha. So PPE kana erga jenne waa'ee akkamitti immoo coostii isaanii more focusii kan gochuu qabdanii kana booda kan jirudha. Coostii PPE kan jennu maal akka ta'e akkamitti coostii isa initial coostii akkamitti galmeessina akkasuma subsequentiin subsequent coostii maal akka fakkaatudha jechuudha kan nu ilaaluu qabnu. So historical cost kan jennu jira. It measures cash or cash equivalent price of obtaining asset and bringing it to location and the condition necessary for intended use jechuudha. Historical cost jechuun maalidha? Costiiwwan equipment PPE yookiin assetii fixed assetii jennu kana bakka nuyi barbaanne yookiis immoo bu'aan kaayyoo nuyi irraa barbaannuuf akka ooluufi costiiwwan garaa garaa ni baasna. Costiiwwan sun historical cost jedhamu yookiis cost of PPE warra jennu jechuudha. Fixed assetiin kun initialliin isaa maalidha? Costiidha. Historical costiin kan inni galmaa'u waan ta'eef jechuudha. Historical cost jechuun costiittiin PPE san acquire goone jechuudha. Kanaaf costiin kun immoo maalidha? Cash yookiin cash equivalent ta'uu danda'a. Maal gochuuf kan nuyi baasne jechuudha. PPE yookiin assetiin kun bakka nuyi barbaannee fi bu'aan nuyi barbaanneef akka ooluuf jenne costiiwwan garaa garaa nuyi itti baasne sun cost of PPE jenna jechuudha. Isaanis maal haammata? In general jedha. Cost include purchase price yoo hin binne ta'e jechuudha. Including import duties. Gaafa ol seensisnu duties waan kaffallu nu jira alarraa yoo galchine yoo ta'e jechuudha. Non refundable purchase tax refunding ta'u yoo ta'e jechuudha. Taxiin nuyi kaffalle non refundable yoo ta'e maalidha? Cost of PPE jalatti herreegna jechuudha. Refundable yoo ta'e garuu it is not cost of PPE jechuudha. Kabira maal irraa hir'isna? Trade discount yookaan rebates waan garaa garaa kana yoo qabaate immoo irraa hir'isneetu jechuudha. Kana jechuun purchase price plus import duties plus non refundable purchase price less trade discount and rebates jechuudha. Kabiraan cost attributable to bringing asset to the location and condition necessary for it to be used in manner intended by the company. More cost of PPE gaafa ka'u jechuudha. Maal beekuu qabdu? Costii PPE sanaa jettanii wanti sin herreeguu qabdan jechuudha. Maalidha? Assetii sana bu'aa barbaadameef akka oolutti jechuudha. Akkasuma bakka barbaadame sana akka dhufutti costiiwwan itti baastan sun hundi cost of maali jedhama? Assetii jedhama. Kana jechuun cost of assetii tanii kan herreegdan sun maalidha? Fakkeenyaaf purchase pricein jira. Import duty malee ol galchuu hin dandeessani amma fakkeenyaaf assetii sana jechuudha. So dirqama costii sanaati jechuudha. Import duty jechuudha. Sana booda warri jiran expense ta'u malee cost of PPE sana keessatti herreegamaa hin deemanii jechuudha. Moristi tokko isaanii cost of land, cost of building jennee gaafa ilaalaa deemnu deeply isinii gala haa ilaallu. Company value property, plant and equipment in subsequent period using either cost method or fair value or revaluation method. Acquisitionii booda jechuudha. Maal gochuu danda'a?
PPE kana value gochuu fi kaampaaniin maal fayyadamuu danda'a? Methodii lama. Cost methodii fi revaluation method kan jennu jechuudha. Deeply gana fuuldura jira revaluation cost methodii maal akka fakkaatu deeply ni ilaalla. Ammaaf garuu cost of PPE warri jedhaman maalidha isa jennu haa ilaallu. So cost of land gaafa jennu amma fakkeenyaaf all expenditure made to acquire land and ready it for use jedha. Innis cost typically include purchase price akkuma isiniin jedhe, closing costs such as title to the land, attorney's fee, recording fee, akkasuma cost of grading, filling, draining, cleaning warra jedhaman jechuudha. Akkasuma assumption of any liens, mortgage and encumbrance on the property. Gabaabumatti maal jechuudha? Cost of land kan jenne herreegnu expenditure maalidha? Laandii sanaaf jenne jechuudha. Laandiin sun bu'aa barbaadame akka oolutti kostiiwwan garaa garaa nuyi baasne sun cost of landii jedhama. Kana jechuun fakkeenyaaf purchase price jira. Dabalataan immoo title to the land. Title fudhachuuf maalidha? Attorney nu barbaachisa abbaan halangaa jechuudha. Title sana ofitti dabarsuuf gara ofii keenyaatti dabarsuuf maallaqni nuyi baasnu jira. Gabaabumatti maal jechuudha? Sanaan ala fakkeenyaaf title osoo ofitti naannessi laandiin sun kan keenya ta'uu hin danda'u. Akkasuma lafa sana osoo waliin qixxeessi lafti sun maalidha? Bu'aa barbaadame sanaaf hin oolu jechuudha. Cost of grading, filling kan jennu kun jechuudha. So gabaabumatti laandiin sun bu'aa barbaadame sana akka kennuuf guutuu akka ta'uuf jechuudha. Laandii jedhamee bu'aa nu irraa barbaanne sana guutummaa akka nuu kennuuf expenditurein garaa garaa nuyi baasnu cost of landii jalatti herreegamaa jechuudha. Amma maalidha? Kostiin nu itti baasne kana fakkeenyaaf mortgage kana malee yoo laandii kana acquiring goonu ta'e dirqama cost of landii jennee herreeguu qabna jechuudha. Kanaaf kostii laandii kan jennu gabaabumatti cost of landii gaafa purchase price plus title the closing costs such as title to land, attorney's fee yoo jiraate, recording fee yoo jiraate warreen kanatti daana, cost of grading, filling, draining and cleaning kanatti daana, akkasuma assumption of any liens, mortgage, encumbrance yoo jiraatan kanneen itti daana. Kabiraan immoo addition to land improvement that have indefinite life. Land improvement, additional land improvement yoo jiraate lifeinsa indefinite yoo ta'e jechuudha. Maal goona? Cost of land jalatti ramanna. Yoo garuu definite life yoo qabaate jechuudha. Yeroo murtaa'e yoo qabaate land improvement jalatti cost gooneetu achi depreciate goona malee cost of land jalatti hin herreegnu jechuudha. Kanadha. Kanaaf cost of land warri jedhaman kan argatanii improvement, land improvement warri jennu immoo limited life kan qabani, private drive walks, driveway walks, fence, parking lot warri jedhaman kun maal ta'u? Land improvement jala galu. Maaliif? Limited life qabu waan ta'eef. Fakkeenyaaf gaafa lafa binnu maalidha? Dallaa ijaarsa wayiin barbaada, parking lot hin barbaada. Warra akkasii kun limited life qabu. Kanaaf maalidha? Land improvement jalatti ramadamu jechuudha. Indefinite life yoo qabaate cost of land jalatti herreegama jechuudha. Asitti kan beekuu qabdan land acquired and held for speculation is classified as an investment jedha. Land purpose land sana acquire goone illee maalidha? Costii nuyi entity jennu sana impact godha. Fakkeenyaaf landii tokko jechuudha kan nuyi acquire goone for rental purpose yoo ta'e jechuudha. Maalidha? Investment property jedhama. Akkasuma yeroo baay'ee buildingii fi landiin purpose isaanii for rental purpose yookaan speculation yoo ta'e maalidha? Investment property jedhamu. Isaan kana beekuu qabdu jechuudha.
rental purpose yoo ta'an building if landin yeroo kamii investment property akka jedhaman beekuu qabdu. Land held by real estate concern for resale should be classified as inventory jedha. Real estate purpose jechuudha yookiis gurgurtaa kana kanaaf kan qophaa'e yoo ta'e laandiin tokko akkasii inventory jalatti ramadama malee PPE miti jechuudha. PPE miti jechuudha laandiin waan akkasiif oolu jechuudha. Speculationiif kan oolu purpose isaa speculationiif yoo ta'e investmentidha jenne akkasuma rentaliif yoo ta'e investment property akkasuma immoo real estate purpose yoo ta'e laandii sana kan acquire goone maalidha PPE son ta'an inventoryidha jechuudha. Kana beekuu qabdu. Inni kabiraan cost of building kan jennu jechuudha. Cost of building kan jennu cost akkamii hammata? Building gaafa jennu immoo by the way building ofii keenya maal construct gochuu dandeenya akkasuma bituu dandeenya. Asitti kan ibsame cost of building that was constructed by company itself. Kana jechuun kaampaaniin ofii kan construct godhe jechuudha. Iddoo kanatti kan ibsame yoo bittaa ta'e akkam akka ta'u sin ilaalla. So maalidha? Cost of building kan jennu material, labor, overhead cost kan hammataa jechuudha. Yoo ofii ijaarrate jechuudha building costiin isaa. Akkasuma professional fee, building permit jechuun permit nu barbaachisa. Mootummaarraa ijaarsa sana ijaaruuf dirqama heeyyamni nu barbaachisa jechuudha. Osoo heeyyaman baasiin maal gochuu dandeenyu? Building sana yookiin ijaarsa sana ijaaruu waan hin dandeenyeef jechuudha. Dirqama cost of building keessatti hammatamuu qaba jechuudha. Company consider all cost incurred from excavation to completion as a part of building cost jedha. Excavation jechuun gaafa building sana construct gochuuf jennu wantoota lafa sanarra jiran baay'ee isaanii fakkeenyaaf wantoota garaagaraatu achirra jira yoo ta'e dirqama achirraa kaasne maal gochuu lafa sana sirreessine irratti ijaaruu waan qabnuuf sun osoo hin ta'in building sana ijaaruu waan hin dandeenyeef cost of building jalatti ramaduu qabna jechuudha warra akkasii. Inni kabiraan cost of equipment. By the way cost of building irratti maalidha? Yoo ofii keenya immoo ijaarra yoo ta'e jechuudha. Building yoo ni binna yoo ta'e immoo purchase price akkasuma costii waan garaagaraa building sanatti baasnu jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa binnu sana salvage value wayii qabaachuu danda'a. Maaltu lafti nuyi building sanaaf wanti ni jennu jechuudha. Waan akkasii sana cost of building keenya nu hir'isa. Bakka building keenya ijaaruuf costii nu barbaachisu guutummaatti gahaa taasisuuf building sana costii waan nu itti baasnu sun hundiyyuu cost of building jalatti ramadama jechuudha. Inni kabiraan cost of equipmentidha. Cost of equipment gaafa jennu immoo expenditure akkamii dabalata? Purchase price akkasuma freight and handling charges, insurance on equipment while in transit, cost of special foundation if required, assembling and installation, cost of conducting material runs. Kana jechuun cost of equipment kan jennu purchase price plus freight or handling charge, insurance on equipment while in transit. Yeroo inni karaarra jiru qofaadha. Cost of insurance kuni kan inni cost of building keessa galu jechuudha. Yoo in transit ta'e malee sana booda yoo ta'e expense goona malee akka cost of building itti hin galmeessinu jechuudha. Yoo in transit ta'e qofaadha cost of equipment jennee kan galmeessinu insurance cost jechuudha. Ishee kana yaadachuu qabdu jechuudha. Akkasuma cost of special foundation, akkasuma assembly and installation cost, warreen kun dirqama waan ta'aniif equipment sana guutuu gochuuf wantoota nu barbaachisan waan ta'eef dirqama cost building sanaa ta'uu qabu jechuudha. Amma
cost of equipment ta'uu qabu. Dabalataan conducting material kan jedhu amma equipment sana gaafa binnu dura ilaalleeti ni ilaalama. Ilaalchisuuf kostii kargoonu qabna. Osoo testing godhiin jechuudha. Osoo testing godhiin equipment sana fudhannu. Gaafa testi godhamu kostiin nuti baasnu sun material raansii jenna. Inni cost of equipment sana jalatti dirqama ramadamuu qabaa jechuudha. More maalidha? PPT wayi Telegram irratti isiniin erga. Deeply fakkeenya wajjin kan qabu isa ilaaltanii hojjetameera fakkeenyadha. Hojjetamee waan jiruuf sirriitti hubachuuf Telegram barnoota dhaloota irra isinii kaa achi deemtanii deeply ilaaluu dandeessu jechuudha. Inni kabiraan self constructed asset isa jedhu. Ofii keenya yookiis immoo kaampaaniin sun maal godha yoo ta'e ofii ijaara yookiis immoo ofii construct godha yoo ta'e jechuudha. So gaafa kana cost jennee kan nuyi herreegnu jechuudha. Material costiin jira, direct labor costiin jira, akkasuma overheadiin immoo gosa lamatu jira ni beektu. Overheadiin gosa lamatu jira. Innis fixed fi variable overhead isa jennu jechuudha. So kana keessatti maalidha? Material fi direct labor costiin directly isaan cost of that construction jechuudha yookiis immoo that asset jechuudha. Cost assetii keessatti dirqama ramadamu. Garuu overheadiin keenya jechuudha fixed overheadiin cost building sana jalatti hin hammatamu. Inni expense ta'a akka incur goonen jechuudha. Sababni isaas maali? Fixed gaafa jennu yookiis maalidha? Osoo building sana hin ijaarru ta'eeyyuu dirqama maal goona? Incur goona waan ta'eef cost assetii sana keessatti ramaduu hin qabnu jechuudha. Yoo ijaarte, yoo dhiiste, yoo bittes maalidha? Dirqama maal goota? Incur goota waan ta'eef cost maalii keessatti ramadamu? Assetii sana keessatti ramadamu. Garuu variable overhead maal goona? Proportionally kan nuyi assign goonu jechuudha. Kanaaf bifa kanaan qabachuu qabdu jechuudha. So as keessatti gaa wanti murteessaa fi xiqqoo confusing gochuu danda'u waa'ee borrowing cost jedha. Innis IAS 23 irratti kan IAS 23 irratti kan ibsame jechuudha. Borrowing cost waa'ee cost of interest kamtu capitalize ta'uu qaba, kamtu hammamtu capitalize ta'uu hin qabu kan jedhu kana sirriitti beekumsi hin barbaachisa. Xiqqoo deeply example isaa akkuma dura isiniin jedhe Telegram irra isinii kaa sirriitti kan ibsu jechuudha. PowerPointiin kun gahaa ta'ee natti mul'achaa hin jiru. So achirra deemtanii ilaaluu dandeessu. Muraasa nan isiniif ibsa. Deeply hubachuuf garuu achirra deemaa ilaalaa. Kanaaf egaa gaafa PPE keenya kana construct goonu interest cost maal goona? Incur ni goona. So kanaaf hammam capitalize gochuu qabna? Hammam immoo expense gochuu qabna? Isa jedhudha jechuudha as keessatti gaaffiin. Capitalize gaafa jennu it is nothing but amount of cost that allocated to cost of an asset jechuudha. Kana jechuun capitalize goone gaafa jennu akka costii assetii sanatti gaafa herreegnu jechuudha. Expense jechuun immoo directly costii interest sana maal gaafa goonu? Expense gaafa goonu yookiis akka interest expense itti gaafa galmeessinu jechuudha. So issuun guddaan as keessatti gaa interest cost during construction dha. Gaafa construct goonu jechuudha. Ishee kana sirriif na dhaggeeffadhaa. Approachii sadiitu jira. Approachiin jalqabaa maal jedha? Capitalize no interest during construction jedha. Surmaayyuu capitalize akkan goone kan approachiin jedhu jira. Zeroodha jechuudha. Maaltu interest costiin yeroo constructionii sana zeroodha jedha. Kana jechuun tokkoyyuu capitalizing goonu interest expense jennee galmeessinaa approachiin tokko. Inni tokko immoo maal jedha? Capitalize all cost of funds jedha. Hunduma isaaniiyyuu
capitalize godhe jedha. Fakkeenyaaf buildingii yoo ta'e akka cost of buildingiitti herreegi jedha kana jechuudha. Akka cost of asseetii sanaatti jechuudha. Nothing to be expensed as interest expense jechuudha. Kanadha approach inni tokko. Inni itti deemaa jirruu fi IFRSiin kan nu ajaju immoo maalidha? Capitalize actual cost incurred during construction jedha. Actual cost yeroo constructionii sana maal godhaadha? Capitalize godhaadha. With modification dha by the way kuni. So innis maal akka ta'e ilaalaa deemna. So IFRS requires capitalizing actual interest during construction jedha. The rationale is that during construction the asset is not generating revenue. Therefore a company should defer or capitalize the borrowing cost jedha. Amma maallaqa liqeeffattanii maal gochuuf jechuudha? Buildingii tokko construct gochuuf. So amountiin interestii yookiis immoo costiin borrowingii sana maalidha? Akka IFRSiin jedhutti maal ta'uu qaba jedha? Actual costiin maal ta'uu qaba jedha? Kan constructionii sana wajjin wal qabatu capitalize gochuu qabna. Maaliif during yeroo constructionii sanarra jirru maalidha? Asseetiin suni maal gochaan jiru? Revenue generate gochaan jiru waan ta'eef jedha. Rationaleen isaa jechuudha. Maaliif osoo revenue generate gochuu jalqabeera taanaan by the way directly maal goona? Guutummaatti gaheera waan ta'eef bu'aa barbaachisuuf already gaheera waan ta'eef expense gochaa deemna malee maal hin goonu? Capitalizing goonu. Garuu during construction yeroo construction irra jiramu sana maalidha? Maal gochaan jiru? Revenue generate waan hin gooneef costii interest costii construction sana wajjin wal qabatu actual costii sana capitalize gochuu qabna yookiis immoo akka costii asseetii sanatti herreeguu qabna. Inni kunis immoo maalidha? Historical costii isa jennu sana wajjin wal simata kan jedhu wayi kaasaa jechuudha IFRS. Kana nuuf kaasaa jechuudha. Kanaaf capitalize gaafa goonu wantoota sadii consider gochuu qabna. Inni tokko qualifying asset kan jennu, inni kabiraan capitalization period yeroo hammamiifidha kan jennu, inni sadaffaan immoo amount capitalize goonu sana jechuudha. Wantoota kana sadanii qualifying asset, capitalization period fi amount to capitalize hamma capitalize gochuu qabnu yeroo hagamii kan inni capitalize ta'uu qabuu fi qualifying asset sana jechuudha. Kanaaf mee tokko lamaaniin haa ilaallu. So qualifying asset gaafa jennu it requires a substantial period of time to get them ready for their intended use or sale jedha. Kana jechuun wantoota constructionii sana yookiis building yaa ta'u asseetii barbaanne sana construct gochuuf yeroo dheeraa wayii kan nutti fudhatu jechuudha. Construct goone itti fayyadamuuf jechuudha. Purpose barbaanne sanaaf itti fayyadamuuf yeroo dheeraa kan nutti fudhatu ta'u yoo ta'e qualifying assetidha jenna. Substantial jechuun yeroo dheeraa wayii tokko jechuudha yookiin waggaa tokko guutummaa waggaa tokko ta'uu danda'a, isaa ol ta'uu danda'a jechuudha. So asset gaafa jennu immoo maalidha? Asseetiin construction irra jiramu suni maal ta'uu danda'a? Ofiitti fayyadamuuf ta'uu danda'a. Building, plant, large machinery for company own use jechuudha yookiin company purpose barbaade sanaaf itti fayyadamuuf jechuudha. Kabiraan immoo ijaaree jechuudha construct godhee gurguruuf ta'uu danda'a asseetiin kun jechuudha. Asset that do not qualify for interest capitalization are jedha. Iddoo kana qabadha. Capitalize gochuuf asseetiin nuyi capitalize gochuu hin qabne maalidha? Interest capitalization keessa qualify kan hin taane asset that are in use or ready for intended use jedha. Kana jechuun maalidha? Asseetiin already
fayyadamuu jalqabneerra yookiis immoo parpasii fayyadameef gaheera taanaan kaapitaalaayisiin goonuu jechuudha aseetiin. Yoo konistirakshinii irra jirama ta'e yookiis immoo parpasii barbaannu sanaaf hin gahamne ganaa hojjechuuf deemna konistiraakti gochaa jirra yoo ta'e aseetii barbaanne sana yoo sana ta'e malee kaapitaalaayiziin goonuu jechuudha. Kaapitaalaayizeeshiniif kwaalifaayin ta'u. Kanaafiyyuu maalidha? Aseetiin already fayyadamuu jalqabneerru jechuudha. Kaapitaalaayiziin goonuu jechuudha. Interest costii. Kabiraan immoo inventories that are produced over a short period of time. Aseetii tokko gurguraaf yoo qopheessina ta'e inventoriidha jenna. Inventoriin kun immoo kan inni maal ta'u produce ta'u yookiis oomishamu jechuudha. For a short period of time yoo ta'e jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti kan xumuramu yoo ta'e interest costii maaliin goonu capitalizing goonu jechuudha. Yookiis immoo expenditurein isaa sun recurring yoo ta'e yookiis hin deddeebi'aadha yoo ta'e maaliin goonu capitalizing goonu jechuudha. Maal goonare we expense as a incurred jechuudha. Expense goonaa jechuudha. Akkasitti qabadha. Inni kabiraan capitalization period. Capitalization period jechuun immoo yoom jalqabaa yoom xumuramaadha. Capitalization kan capitalize goonu eessaa kaaneeti haga eessaattidha. Capitalize kan goonu kan inni jalqabu jechuudha. Capitalizationiin when expenditure for asset are being incurred. Expenditurein assetii construct gochaa jirru sanaaf gaafa incur goonu capitalizationiin hin eegala. Akkasuma activity for readying asset for use or sale are in progress. Constructionii sanaaf activity construct gochuu yoo eegalleerra ta'e maalidha? Interest costiin ni eegala capitalize gochuu ni eegalla jechuudha. Already jalqabameera yoo ta'e activity'n yookiis fakkeenya building sana construct gochuu ni eegaleera yoo ta'e maal goona? Capitalization ni eegala jechuudha. Akkasuma interest cost are being incurred. Interest cost incur yoo gooneerra ta'e maal goona? Capitalization ni eegala jechuudha. Kan inni xumuramu immoo jechuudha capitalization period. Kan inni xumuramu yookiis kan nuyi capitalizing goone sana booda jechuudha. Aseetiin sun substantially complete ta'e akkasuma bu'aa barbaadamu sanaaf gaafa oolu capitalization ni dhaabbata jechuudha. Substantially completed gaafa jennu almost xumurameera jechuudha. Wanta barbaadamu sanaaf almost gaheera yookiis immoo faayidaa barbaadnu sanaaf ni oola yoo ta'e buildingin sun xumurame maalidha? Yookiis construction sun xumurame bu'aa barbaadnuuf ni oola yoo ta'e maal goona? Capitalize gochuu keenya ni dhaamna jechuudha. Maal goona ree? Rather we accrue the interest expense jechuudha. Interest expense galmeessina malee capitalizing goonuu jechuudha. Kana beekuu qabdu jechuudha. Amount capitalize goonu dhagaa amma murteessaa fi barbaachisaa kan ta'e jechuudha. Asitti xinnoo confusing godha jedhee kana yaadu amount capitalize goonu sanadha. More example baay'ee jira siniin erga Telegram irra laaltu garuu muraasa sinitti himaa jechuudha. Amount to capitalize jechuun hammam capitalize gochuu qabna ree. Amma interest cost incur gooneerra yeroo constructionii sana jechuudha. Sana keessaa akka cost of assetiitti hagam galmeessuu qabnaadha. Amount to capitalizing jechuudha. The amount of borrowing cost to be capitalized vary depending on the project is being funded from a specific debt or from general debt jedha. Amounting capitalize goonu kun immoo wantoota garaa garaa irratti hundaa. Maalidha? General debtidhaan maal ta'uu danda'a? Constructionin sun general debtidhaan fund ta'uu danda'a. Yookiis immoo specific debtidhaan maal ta'uu danda'a? Finance ta'uu danda'a. Constructionin sun jechuudha. So yeroo kana amounting capitalize goonu garaa garidha. Yookiis vary jechuudha. General debt gaafa jennu direct linking qabu aseetii sana wajjin jechuudha. General debt yoo ta'e gaafa jennu specific debt gaafa jennu immoo direct linkii qaba. Construction sana
construct gochuuf jechuudha. Yookiis finance gochuuf directly amount liqeeffanne sana jechuudha. Specific date gaafan. General date immoo deetii tokkoof isaa ol ta'uu danda'a. Maalidha? General purpose gaafa liqeeffannu sana keessa amount asseetii keenyatti maal goonu allocate goonu ilaalaa deemna jechuudha as keessatti. Kanaaf mee jalqaba maalidha? Project funded by specific date kan jedhudha. Capitalize actual borrowing cost incurred during capitalization period and offset by any investment income from the borrowing cost jedha. Specific date dhaan gaafa construct ta'u maalidha? Actual borrowing cost fi avoidable borrowing cost gaafa kan jennu jira. Avoidable borrowing cost gaafa jennu osoo asseetii sana constructing goonu ta'e avoidable dha gaafa jennu costii sana incurring goonu yoo ta'e jechuudha. Actual cost jechuun immoo interest maalidha? Maallaqa liqeeffanne sana interest expense maallaqa liqeeffanne sana jechuudha. So kana lama wal bira qabneeti maal goona wal madaalchifneeti isa xiqqaasa capitalize goona jedha. Amma gaafa specific date dhaan finance ta'u maal akka fakkaatu fi gaafa general date dhaan finance ta'u constructioniin akkasuma immoo lachuu isaaniitiin finance ta'uu danda'a jechuun specific date sanaan wanta borrow goone sun hin ga'u yoo ta'e gara general date sanaatti gaafa ceenu ni jira jechuudha. Yeroo kana amount hagamii capitalize gochuu qabnaadha. Fakkeenyaaf illustrationiin kun maal jedha? Illustrationiin kun on November 1 jedha. November 1 2021 Shala company constructed a preferred construction company to construct a building for 1.4 million dollar jechuudha. All land costing $100,000. Kan jechuun purchased from the contractor and included in the first payment jedha. Shala made the following payment to construction company during 2021 jedha. Kana jechuun Novemberii kan inni maal godhe jechuudha. On November 1 dha kan inni maal godhe constructionii suni kan maal godhe constructionii sana hojjechuuf kan inni walii galee jechuudha. So maal godhe expenditure haga kana incur godheera. January jalqabaarra hagam incur godhe meeqa incur godhe $200 $200 fi $10,000. Maarchiirra hagam kaffalee $300. Akkasuma meeyirra kuma meeqa meeyirra kuma meeqadha? $500 fi $40,000. Akkasuma December 31 irra hagamidha kan inni incur godhe jechuudha. Expenditure insa $400 fi $50,000 incur godhe jedha. Tootaliin isaa walii gala laandii fi wantinii kana biildingii $1.5 dha. Asitti kan argitan jechuudha. Maalidha? Ji'a January irraa akkasuma March akkasuma May fi December irra kan inni expenditure sana kaffalaa deeme jechuudha. Adeemsa keessa kaffalaa deeme. Takkaatti miti kan inni $1.5 kana kaffalee jechuudha. So maal godhee additional information hin jira. Preferred construction completed building ready for occupancy on December 31, 2021 jedha. Shala had 15% a 3-year 1.5 million not to finance purchase of land and the construction of building dated on December 31, 2021 jedha. With interest payable annually on December 1 during 2021, a portion of proceeds from borrowing that had not yet been expended in the project were invested and earned $60,000 in interest income. So, yeroo kana maalidha? Hagamidha kan nuyi maal goonu hagam akka interest costiitti galmeessinaa dhagaa kana keessatti specific date dhaan kan inni
maal ta'ee waanni kuni kan inni finance ta'e specific date general date kan jennu as keessa hin jiru jechuudha. So gaafa specific date dhaan finance ta'u akkamitti kan nuyi capitalize goonu kan jedhudha jechuudha as keessatti. Jalqaba maal godhee maalidha? Jalqabarraa maalidha? Construction sun maallaqa gam barbaada miliyoona 1.5. Kan inni eegale egaa Jaanuwaarii jalqabaarra hagamidha kan inni inkar godhe Jaanuwaarii jalqabaarra Jaanuwaarii firstir 200 akkasuma Maarchiirra 300 fi meeqa 300 fi 300 dha Meeyirra 500 fi 40 akkasitti deema. So maal goona as keessatti gaafa antini jennu PowerPointiin kun by the way ijoollee irraa naaf ergame ijoollee Yuunivarsiitii Amboodha gahaadha jedhee yaadu immoo akkuma dura isinitti Telegram irraan isiniif ka'a bakka kanatti amma garaagarummaan ni jira haalli itti kun hojjetame sirriidha jedhee yaadu ani garuu isa sirrii isaan isinitti himaa jechuudha. So specific date dhaan kan inni construct ta'e jechuudha. Maal goona gaafa interest cost kana capitalize gochuuf deemnu capitalization period keenya ni kaawwanna isaa booddee maal goona weighted average carrying amount isaa baasna jechuudha. Weighted carrying amount isaa baasna. Maal goona January irraa qabe January 1 irraa qabe December 31 irratti kan inni dhumu jechuudha. January 1 2022 hagameeqaattidha kan inni dhumu December 31 ttidha jechuudha. So capitalization period isaa erga kana ta'e maal goona isinitti fakkaate January 1 irratti hagamidha kan inni inkar godhe 200 fi 10 jechuudha. Baay'isuu jenna meeqadha January 1 haga December 31 tti kan jiru 12 jechuudha. 12 irra 12 jenna jechuudha. Ittiin baay'isna isaa booddee. Amma immoo Maarchii haga Decemberiitti kan jiru immoo ji'oota meeqadha? Maarchii 1 haga Decemberiitti kan jiru immoo fakkeenyaaf Jaanuwaarii 1, Feebruaarii 2, Maarchii mitiire. Kana jechuun ji'oota 10tu jira jechuudha. Kana jechuun immoo 10 irra 12 jennee baay'isuu 300 sana jenna. Isaa booddee akkasitti baay'isaa deemne Meey kanarrattis Meeyin immoo meeqa jira jechuudha. Fakkeenyaaf Jaanuwaarii, Feebruaarii, Maarch, Apriil jenna miti. Afur Apriilii taane Meey jira. Kana jechuun afur darbee jechuudha. 8 irra meeqa jechuudha 12 jennee baay'isuu 500 fi 40 jechuudha. Akkasuma Decemberii 31 irratti maal goona? Decemberii 31 jechuun immoo xumurarra waan ta'eef 0dha. Osoo Decemberii 1 irratti osoo ta'e tokkorra 12 jenna ture. Garuu December 31 waan jedhuufi 0 irra 12 jenna. So isaa booddee maal ta'a jechuudha? Guutummaa isaati asitti wanti capitalize ta'uun jiru jechuudha iddoo kanatti. Kanaaf akkasitti baay'isneetu jechuudha. Akkasitti baay'isneeti warra baay'isne kana walitti daaneetu iddoo kana kaawwanna. Hin hojjetamne dhiifama asirratti 800 fi 20 ta'a kun yeroo akkasitti hojjettan jechuudha. Jaanuwaarii waan ta'e Jaanuwaariin 12 irra 12 jettanii baay'isu. Jaanuwaarii waan jedhuuf. Maarchiin immoo ji'oonni 2 erga darbanii waan ta'eef 10 irra 12 baay'isuu jettu 300 kana. Akkasuma Meey irratti immoo Meeyin ji'oonni 4 erga darbanii waan ta'eef 8 irra 12 baay'isuu 500 fi 40. Isaa booddee akkasuma December 31 irratti 450 jedha. 0dha amma kana booddee dhumeera waan ta'eef asitti wanti capitalize ta'uun jiru. Isaa booddee warreen kana erga walitti daatanii meeqa sinii dhufa? 800 fi 20 sinii dhufa. Isaa booddee maal gootu actualiin immoo meeqadha? Specific cost kanaaf hagam immoo liqeeffate miliyoona 1.5 liqeeffate. Kanaaf
800,000 fi 20,000 fi miliyoona tokko tuqaa shan kana wal bira qabdu isaa booddee ishee xiqqoo keessaa maal gootu filattanii ittiin baay'istu jechuudha. Kanaaf isa kana dhiisa isa kana akkamitti akka hojjetame sirriidha jedhee waan hin yaannee fi 800,000 fi 20,000 kana maal goona meeqaan baay'isna persentii tokko tuqaa persentii 15 baay'isna jechuudha. Meeqa dhufa 123 dhufa. Isaa booddee 123 maal goona meeqarraa hir'isna 123 irraa 60 hir'isna. Meeqa dhufa 63 dhufa jechuudha. 63 dhufa jechuudha. Isa xiqqaa filanna waan ta'eef general expenditure sanarraa weighted average expenditure nuyi baasne 800 fi 20,000 waan ta'eef 800 fi 20,000 sana meeqaan baay'isna persentii 15 baay'isna. Isaa booddee meeqa argan 123. 123 sana immoo egaa yeroof waan taa'uuf birriin sun yeroof osoo yeroo ta'eef jechuudha. Osoo itti fayyadamaa waan hin jirreef birrii sana maal gooneerra invest goone investmentii sanarraa inkaamii arganneerra. Sun maal godha offset nu godha jechuudha. Kanaaf 60 kana investmentii inkaamii keenya irraa hir'isna jechuudha. 123 irraa. So amountiin capitalize gochuu qabnu kuma meeqa ta'a jechuudha 63 dha jechuudha. Isa kana isaa isiniin jedha. So isaa booddee journal entry isaa gaafa hojjennu laandii 100 akkuma achirratti argitanii jalqabarra jechuudha jaanuwaarii irra laandii 100 buildingii fi 110 walii gala expenditurein jaanuwaarii keessa 200 fi 10,000 jechuudha. Kanaan kaashii kanaan credit goona. Buildingii fi laandiin immoo amount kanaan debit goona. Maarchii irra immoo hagamidha inkar kan goone 300 jechuudha expenditurein keenya. So building jenne 300 kaashii 300 credit goona. Akkasuma May irra 500 fi 40 inkar gooneera. Isaa booddee December irra immoo hagamidha kan inkar goon 400 fi 50. Building jenne debit goona kaashii credit goona jechuudha. Egaa oddoo kana meeqa siniin jedhe 63 sinii jedheera. Isa kana dhiisa. Kanaaf 63 debit goona kaashii keenya 63 dhaan amount capitalize goone jechuudha. Amount building jenne interest cost akka amount building cost building sanaatti herreegaa kan jiru 63 ta'a jechuudha. 63 dhaan credit goona jechuudha. Bifa kanaanii kan hojjetamu. Inni kabiraan examplein yeroo general date dhaan maal godhamu finance ta'u amma akkamitti hojjetama. General date jechuun for general purpose liqeeffanneerra jechuun nootiin jira akkasuma wantoota garaagaraa jechuudha. Liqaawwan garaagaraa inkar gooneerra for general purpose jechuudha. Sana keessaa akka ammountii asseetii keenyaatti hagam capitalize goona gaafa general date dhaan finance ta'u isa jedhu jechuudha as keessatti kan ilaalu. So project funded by general debt. When a project is funded by a general debt, the company will need to determine average carrying amount of project during the period. Weighted average borrowing cost. Weighted average borrowing cost jechuun akkatti hojjetamu jira ni hojjenna. Sadaffaan multiply average carrying amount by capitalization rate jedha. Isaa booddee jalqaba maal goona average carrying amount of project kana akkuma dura siniin jedhe predict qoonneeti maal goona hojjechaa deemna. Isaa booddee maal goona capitalization rate jira. Inni immoo general date sun jira. Actual interest isaa barbaanna jechuudha. Akkamitti akka barbaannu nu hojjenna. Akkasuma isaa booddee capitalization rate sana expenditure ji'ootatti qoonne sanaan maal goona baay'isnaa jechuudha. Mee fakkeenyaan haa ilaallu. Example isuma duraati kun. Example ima duraati. Maalidha? Expenditure isaa waluma fakkaataadha. Garuu maalidha? Akkamitti general date dhaan finance ta'e inni kun jechuudha.
Inni dura specific date dhaan, inni kun immoo general date dhaan. General date gaafa innu 10% miliyoona tokko jechuudha 5 year note payable liqeeffateera kaampaaniin kun. Interestiin isaa maalidha? Annually kan kaffalamu jechuudha 10%. Akkasuma immoo dabalataan maal godheera? 12% kan ta'u interest rate isaa fi maal godheera? Boondii hagamii miliyoona tokko tuqaa shan liqeeffateera jechuudha. Innis annually kaffalama. General date kana qaba ofirraati jechuudha. General date dhaan finance gochaa jira jechuudha. So yeroo kana akkamitti hojjennaadha? Amount capitalize ta'uu qabu. Akkuma dura isinitti hime jalqaba maal gootu? Capitalization period keessan yoom eegala? January irraa eegaleeti December 31 irratti xumura. January 1 eegala capitalization period beekuu qabdu dirqama. January 1 eegale December 31 irratti xumurama. So January 1 haga December 31 ji'oota meeqa jira? Ji'oota 12 waggaa keessatti jechuudha. So maal goona? 12 irra 12 irra 12 jenna. Baay'isuu jenna. Baay'isuu amount expenditure January keessa incur goone 200 fi 1010 kana jechuudha. Isaa booddee amount ishee as kaawwanna. Ida'uu jenna. Ida'uu jechaa deemna immoo gaama. Maarchii haga March 1 haga December 31 tti immoo ji'oota 10tu jira. Ji'oonni lama erga darbaniiti waan ta'eef ji'oo 10 irra 12 jennaa jechuudha. Asitti immoo 10 irra 12 baay'isuu 10 irra 12 baay'isuu amount expenditure Marchii kana jechuudha. Akkasitti baay'isaa deemna. Akkasuma May jechuun immoo ji'oonni 4 erga darbanii kana jechuun 8 irra 12 jennaa jechuudha. 8 irra 12 baay'isuu amount expenditure 500 40 kana. Isaa booddee December 31 jechuun erga xumura jechuudha. 0 jechuudha asitti. 0 waan ta'eef 0 irra 12 baay'isuu amount expenditure kana jechuudha. So akkasitti erga waliin baay'isne walitti daana. Gaafa walitti daanu 800 fi 20 nuuf ta'a jechuudha. Kana dhagaa expenditure weighted average carrying amount inni jennu 800 fi 20 kana ta'a jechuudha. Isaa booddee maalidha? Capitalization rate barbaanna. Capitalization rate jechuudha. Capitalization rate kan jennu immoo akkamitti kan herreegnu liqaan liqeeffannee jira. General date kan jennu tokko maal jenne percentii 10 note payable hagam liqeeffateera? Miliyoona tokko liqeeffateera jenne. Dabalataan note bondii waggaa 10f turu percentii 12 interestiin isaa haga kana ofirraa qabaan deetiin keenya. So capitalization rate keenya baasuuf maal goona? Nootiin keenya miliyoona tokko baay'isu percentage interestii isaa jechuudha. Percentii 10 sana jenna. Ida'uu jenna boondiin keenya percentii 12 interestiin isaa baay'isu amount isaa jechuudha. Miliyoona tokko tuqaa 5 isa jennu. Isaa booddee irra jenna maal goona? Miliyoona tokko ida'uu miliyoona tokko tuqaa 5 sana jenna. Isaa booddee capitalization rate keenya baafanna. Capitalization rate meeqa ta'a? 11.2% ta'a jechuudha. 11.2% ta'a. Isaa booddee maal goona? Actual cost fi actual borrowing cost fi avoidable baasna jechuudha. Avoidable kan jennu egaa maal goona? Expenditure keenya 800 fi 20 arganne jechuudha. Duuba sanatti avoidable dhanni avoidable cost jenna. Maaliif osoo constructioniin sun hin jiraanne costii sana incurring goonu ture jechuudha. Kanaaf avoidable costii keenya capitalization rate bakka kanatti arganneen baay'isna. So meeqa ta'a? 91 fi $91,840 ta'a jechuudha. Avoidable jenna ishee kana. Avoidable costii jenna. Actualiin immoo meeqadha? Actual costiin immoo meeqadha? Percentii 10 liqeeffateera nootii miliyoona tokkoon jechuudha. Reettiinsa percentii 10 ammauntiinsa miliyoona tokko. Akkasuma immoo boondii percentii 12 kan ta'u reettiinsa interest reettiinsa hagam liqeeffateera? Miliyoona tokko tuqaa 5 liqeeffateera. Isaa booddee isaan lamaan waliin baay'isne percentage interest rate isaanii waliin baay'isne walitti daane maal goona? Actual borrowing cost keenya arganna. Innis meeqa dhufaa yoo akkas gootanii 200 fi 80 siniif dhufaa jechuudha.
Isaa booddee maal gootu actually fi avoidably keessa wal bira qabdu. Kam tokko caalaa jechuudha. Isaa booddee maal gootu isa xiqqaa keessaa fudhattu jechuudha. Asii avoidably meeqa jenneerra 91,000 fi 840. Actual borrowing costiin immoo meeqa? 280. Kamtu xiqqaadha? 91,840 caala waan ta'eef maal goona? Ishee keessaa fudhannaa jechuudha. Ishee xiqqoo keessaa fudhanna, avoidable costii sana keessaa fudhannaa jechuudha. Isaa booddee sana capitalize goonaa jechuudha. Kanaaf gaafa galmeessuun expenditurein Jaanuwaarii irratti 200 bifuma duraa sanaan galmeessina. Iddoo kanatti kan xiqqoo garaagarummaa qabu jechuudha. Amount capitalize goonu gaafa general dateidhaan finance goonu jechuudha. So amountiin capitalize goone 91 isa xiqqaa sana 91,840 sana capitalize goona jechuudha. Isaa booddee amountiin hafte sun jechuudha. Actual borrowing costiin 280 mitiire isa hir'isu garaagarummaan isaa fi avoidable cost gidduu jiru expense ta'a jechuudha. Kanaaf garaagarummaa ishee immoo expense goona. Isaa booddee kaashi 280 debit goona credit goona jechuudha. Bifa kanaan hojjetama. More dubbisa example isaa PowerPoint bareedaan siniif erga. Asirratti nu gaha akkamitti akka hojjennu. As keessatti garuu wanti nu yaada keessa galchuu qabnu expenditurein fakkeenyaaf laandii jechuudha. Laandii tokkoof gaafa expenditurein ba'u laandii purpose suni fakkeenyaaf maal gochuuf yoo ta'e building plantii waan akkasii irratti ijaaruuf yoo ta'e maal goona akka cost plantii yookaan building sanaatti ilaalla malee akka borrowing cost keenya sana akka cost laandii sanatti ilaallu. Garuu immoo seel gochuufidha yoo ta'e maal goona akka cost laandii sanaatti ilaallaa jechuudha. Borrowing cost isa kana qabadha. Kabraan interest revenue interest expense maalin godhu offsetting godhu hin balleessu yoo maal ta'e malee yoo maal irratti earn ta'e malee jechuudha. Yoo specific borrowing irratti earn goone malee jechuudha. General debt irratti interest expense keenya maal nu godhu offsetting godhu jechuudha. Interest revenue yeroo murtaa'eef maallaqa nu harka jiru sana invest goone maallaqa interest income nu arganne sun interest expense keenya yoo specific borrowing ta'e malee offsetting godhu kan jedhu beekuu qabdu. Kanuma irratti nu gaa paartii biraan valuation of PPE kan jedhu walitti deebina. Horaa bulaa galatooma.